Taankuu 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 ittiin galatooma. Ittiin galatooma ittiin galatooma. An kana nama ofii antiin dimee akkana inti nama hin simachuu. La ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Ala warabbii kana walla an ama warqallee nama gaalan jalaa inti dhufe akkanatti itti ama herfaarti itti baatanii ittiin simata ittiin sani taankuu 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 ittiin galatooma very good. Very into good, very into good, very into good. Thank you, thank you. Ittiin galantoma, ittiin galantoma. Ittiin galantoma, kulli gadan ittiin galantoma. Anillee kunoo London inti dhufee inti jira amma Joons Filimfoo yoo intin argine rankoo isin amma akkana ittiin dubbattan kana kulli intin dubbanna. Anallee rabbuma akkana itti wal nu qabee thank you, thank you, thank you it very much. Wallahi dhugaa. Allah ya inti kana mari. Ati mee waan itti angli inti dubbatu mee amal an harka inti itti kuutanii miti. Seeda yaaba itti falmataa itti jira bara. Abdi Rangaasaa itti dubbachuu itti jira. Ya gammachuu ayyaane nama kuma dhiimbaan tokko itti gisee ani VOA itti dubbadhu. Ya namoota angli itti na dubbate itti beeytaa miti. Haa. Geentochoo mee kottu itti kan itti wal barreessuun kottu kottu. Yaa. Kottu ani itti jalba ka'i. Sangi sangaa. Allah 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 Allah. Maal an kana kunoo nama nama akkana bari chakna itti qaba bara warra akka caalu itti lalate. Kana saaki sangaa itti cabsaa ka'e malee maal asitti taa'an jaa'uun jaa'uun itti itti nurraa itti dhiisa warraa. Dhugaa keetti bbo dhugaa dhugaatteem dhugaatteem umriin si haa turu abbo dhugaatteem dhugaa rabbii dhugaatteem itti cabsuudha malee ishee ittii kana mala abbaa ishee kadhatuudha qee qee keessatti deemtee ishee ishee olii gad jojjoortuuf kaabnee gugguftuu morma ishee irraa darbuudha maal dantaa amaara barbaadutti dhaqa Oromoon. Haa na'am na'am hinti kan kalanii sila maa bilaa Allah itti nurraa guurte bar komitee komitee waan ummata ummata minxii akka gandullee saganta kan itti deemtu jirti kaafne gara itti haroo itti taate kan ittiin guutamne konke konke gaala isii itti nurraa gungura waa kulli itti nurraa filta Allah nama amma irratti kaatanii jaawun jaawun kanaan salfii kana itti bintinneessa birree ittiin baansi. Birreetti kan waraana itti Allah Allah mee itti ilaali la waraana kenna mee ilaali mee itti ilaali ilaali fiiri mee moobaayilii kana itti ilaali mee dhage waan ijoollee kun itti jettu womboo Allah mee itti ilaali gentaanchu gentaanchu Mee as qabee anta ijoollee keenya oboodha. Haa womboodha marroo. Haa tinne gabrummaa itti yaatti dhage mee tinne gadaanta maal itti gannama itti darbitu itti taatu yaatti ilaali womboo baru mankalangala itti seeta kana. Wantichi jedhan dhugaadha amante. Hanga ammaa eda isin dhungaadha eda itti malee ittiin beektan eda isin Allah maan televizyiin itti qabna moobaayilii itti qabna tan barqallee dheengattuma itti meetu torban lama ittiin geenne barame osoo isin gidi gidi itti dhuftanii ani asitti itti dhufe womboo bar. Shoo umriin kee adeeratu ante. Maalutu waraana kana qabnu ree salfiin nu barbaachise. Kana itti dubbatame ani iyyuu Oromoo kana itti duraan itti dhabe salphii wayyaa wayyaa wayyoo itti jechuu itti dhiisaa itti jedhaani. Yaa mucaa gingilcha Allah fi yaa bari an gingilchu walla konkiyya wallahi kana konkiyya Allah konkiyya badanda itti beeka barru Allah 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 mucaa kana leessa ittiin jira bada gingilchu ani leetti bitachuu itti deema habtamu lamu gingilcha itti si itti kana jedhe yaa yaa dhungaa itti gingilcha finfi itti gadi naqa wallahi rabbi itti gingilchuutti jira abiyyi ramadaana kana sooma hiikkaan kana tumbartii itti arrabsuu itti dandahani yataayye dongoraa itti danda'i malee inti damarree inti jira inti jala malee asitti isheen itti nyaachifna namichoo konkaa rabbiiti konkaa inti godhe Shimallis Abdiisaa itti hattane misterii isaa itti baay'ina kana hantu isuma achi ittiin deema malee maali akka nama shari'aan duufattu itti jirtu shayitaana. Haloo barkallee. Barkallee. Achi uummata bira jirtaa boo? Haa inti taa'u inti hin jiran geentaan ijoollee itti bira inti deemu inti jedhee bara wamboo inti garsiisu itti jira. Inumaa itti quban qabu uummata akka aduu inti baateedha. Musimayyuu inti buute uummata ansiiti. Eenyu itti na dubbisa obboleessoo? Warra raadiyoo sagalee Ameerikaatu hiriiraa fi haala ajjeechaa Oromiyaa keessatti deemuu namni qaamaan sirriitti beeku jira jedhaniitiin kanaaf si dubbisuu deeman. Na'am na'am. Jedhi barkallee mucaa mi'eessuun kan inni dubbate sani asitti jira jedhi jaalannellee ilaallannee itti waliin itti jirani Abdulaziz. Lakki namoo daandiitii fi tujubee horaati. Maal maalti maali horee jetti maal maal tunjubee horee? Haa isin achitti dubbatti asitti hin jira jedheen bakka airpoortii amma bakka namichi 1 2 3 3 1 0 itti maali shokom shokom itti jedhu kana anti itti jira jedhi itti dubbadhu. Dhufaa jiru dhufaa jiru si bira ga'aniiru. Mee itti namni gaatee amma mangiribaan kan tullu kan nuti anama guddaan itti hansa'uu hin danda'u. Attam jirtu nagaa keessanii afaan Oromoo dhageenyaan isinitti gorree. Yaa eenyutti jedhamtan isin maali waan itti waraabuu itti deddeemtan kun maal meeshaa itti qabattan kun kasatanyaadha isin. Oo attam jirtan namoo daandiin jedhama hin beekne. Haa assalaamu alaikum warahmatullah. Yalama daandi. La ilaha illallah. Shanta inti eengu inti jira bara intala maali inda. Musinaa itti baratte maal amantummaa birrii inti fidaa akka qabne danda'a inti baratte maali isimee ittiin beektani shanta hangama ganama itti taa'e shanta korgo korjoo moo korgoo irra ittiin buune itti jedhanii aan afaan kan ittiin beekuuti. Tole mee iddoo kanaa gama isaa deemnuuti eessa qabattee Hundi lamaan ittiin qabadha. Abdulaziz tokko asiin dhufe intaloo takka itti maal itti jedha itti hangimi itti geessa itti jedha nama keessummaa itti waamee itti jedhu. Wallahi yaani a'uudhu billah nama akka harka itti dhawanii itti maal itti jedhan isin maas isintu itti hime. Tole boo dhuguma jiraadhuu saba keetiif jiraadhuu jiraadhuu jiraadhu jiraadhu barkallee har'as boris. Antillee anti jiraadhu wallahi rabbi jannata itti si haa seensisu jechuudha biyya faranjii kana jannata yoo itti si haa seensisu jedha rabbillee itti nama itti wallaa jedha. Nama asii jannata maal itti seena Oromoo itti dhumteetii kana uummata anzaaba silaa itti fixa wallahi yaa namoota anti itti narra laalin. Tole gaa silaa soommana qabdaa miti. Naam soomana kiyyaallee kaa maal maal itti sooma gaa gurdii kan kaayattee akkana waan itti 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 namatti itti kondi uummata namallee sooma itti qaba itti jedhu guyyaa andi itti nyaata warra ambiyyuu itti barsiise kuni fitna itti ta'eeti ankam itillee baga itti isinii ga'e ati itti soomta amma ka kiristaana itti dabre san. Tole akkasii iddoo leeft jedhu sanitti deemneetu haala qabatamaa jiru mee maal faa fiddee dhuftee kan jedhu gaa daawwattootaaf caqastoota raadiyoo sagalee Ameerikaa kan qophii keenya roobii galgalaa dhageeffataniif Haa! Filimsillee tira fuutee barra. Rabbiin si inti haa fuudhu. Shintoon biyaa biyyatti jedhan sheeyxana amara sanitti itti narraa dhifta. Shirritti inti narraa itti dhifta. Suunta itti dhufta gaafa itti galtu itti fudhatte itti homaa anti itti qabdu namu amma yoo itti dhufte. Malee yoo ati itti qabdu kanallee itti sirraa baaftii bare hantuu itti taate Itoophiyaa wallaahi dhaziim. Sammaa barreerraan barreerraan dhugaa keetiin. Maal Oromiyaa Oromiyaa inti jedha namoota anti keensuma itti ta'e malee wallahi itti dubbadha sila uummata kan linkii itti maal kaartoon itti marreessi itti qawwee itti mitu malee bara nama wallahi billaa sillee waan ajaa'iba amma waan kiriisitti itti qaba uummanni biyyaati sillee jaallanni gammadaa walaa tashani guutame kullee homa itti mijenni itti dubbatina qawwee itti akka uummata itti bitate marroo ifaan itti namatu itti dubbadhaati meesa itti ta'e haa itti way asitti ittiin kanfalanii ka ani saamaan gisee ati jettee tulla asitti birri fuudhan itti kafalu achitti maal ittiin kafalu itti jette dubra takka waan huccuun hin bicaa itti uwwisee namitti waa akka birri itti fixate birri itti fixate rabbiin biyya inta hambara suutiin. Tole gaa durseeti biyya gabrummaa sana keessaa baga dhuftee akkasumas ammoo caqastoota raadiyoo sagalee Ameerikaatiif haala waayitawaa irratti dhiphatteeti imala guyyoota sadiin booda as magaalaa London dhufuu keetiif hedduu galatoomii tasa ta'e immoo hiriira kana garteeti haalli si keessa jiruu fi maaltu jira. Ana anka nama intin kan tamu chollee ankana nama intinu qindeessuu itti walitti nu galchuu barbaanna itti jettee beekta kun ankan itti itti qindee. Haa miliklik yaa itti jaluu itti jala miliklik la'am wallaahi billaahi yaa nama waan ajaa'iba gara itti nu gubattee bara kaleessa nama 45 itti rashanan itti jettee amma saadiyyooti yalla itti natti hin dubbatte. Ijoollee akkasii itti fituu jirani. Waan boogise itti argan ammoo akka nama warra kun wangeelii itti akkan sidaan yaatti jedhee wankayyoo itti jedhutti itti jimbilfatti. Ummata ummata mujrima Allah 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 mangisti addunyaa maal itti gaafata kan mangisti addunyaa yoo isi abiyyi itti gangaara. Amma waan ittiin qabu warra asitti jaa'uun jedhu kana rabbi sodaadha itti bahaa itti jedhanii bosonatti ittiin haa galuuti nama waan itti danda'anii galuu itti yoo itti didanii birri itti haa kennanii shilingii itti kennanii barra dolaara nama takka qarshii takka itti kenna aniyyuu kan gala itti tiksu birri meeqa itti kenna akkasii. Tole immoo mee yaadrimee keenyatti haa deebinuuti jechuun barbaadaati. Haalli qabatamaan jiru maal fakkaata? Oromiyaan maal keessa jirti? Waan Oromiyaatti hin gaafatin kunoo uummatan gumbatee maanguddoo waggaa 90 itti ajjeesan asi kunoo amboo itti jala itti jedhamu garitti nama itti fiintani amma uummata walloo faannoo itti marsitee namichoo kana faandoo itti walitti injaaree uummata keenya itti fintaa jira subhaanallah. Allah rabbi ittiin sondaadha. Rabbi ittiin sodaadha qawwee ittiin bita. Uummata walloo ittiin dhumee ittiin jiraati itti gangaara. Uummata wangalaa akkasitti ittiin fintuu itti jiran. Kunjii akkasi waraana kennaa itti lubbuu ittiin tophatu. Waraana kennaa akkanatti harkaan qabeetti cancabsee akka gooftaa amma Yalama Magarsaa gooftaan kan eenyu jenna uummata ittiin jedhee ittiin sobaane. Amma gooftaan amii gooftaa kan eenyu itti jedhanii marroo itti jedhaa barra. Hin kinjiba. Naftanyaa naftanyaa jala ittiin deemu namicha shayitaana kana. Wallaahi rabbiin itti hambuusuuti. Warra raadiyoo Ameerikaallee itti hedduu ittiin gangalatooma. Amma rabbi itti jedhe gingilcha tokkollee itti bituu itti deema yenamoo daandii. Wallahi anama gingilchaa mucaa amma itti jedhu bari itti haa gingilchu itti jedha rabbi isaa haa gingilchu abiyyi kana shayitaana fiixaa jedhan bare kana itti wanna itti jedhani warra Ameerikaallee itti rabbi keessan itti sodaadha itti dubbii kana itti nurra itti dubbadha nullee rabbi itti jedhe amma waan itti jiru kanaati nama 10,000 ittiin chaana nama itti fixaa itti jiran gabaree kullee itti wanna ittiin jechaa itti jirti yaa Namicha maal inti inti nu laalare maal an haasaa kiyyaatti anda itti ta'e. Lakkii dubbadhu dubbadhu jechuun biyya kanatti akkasuma intarvii yeroo godhanii homa akkanaatti dubbata. Haa akkasi nama kulli akkana itti na laala maal ani fuula kiyyatti jaldeessi itti ta'e itti jedhee waan ajaa'ibeyyuu akkasitti nama itti dhumee jira. Oromoo yoon tokko itti hin taane yoo afaan itti walii itti hin galle amma masgiina itti gumte faandoo faandoo kana itti gumte sheeka keenna ka walloo ittiin du'e ittiin dubbatiin ka wangalaa keessatti muslima ittiin du'e ittiin dubbatiin asii sheenkota shorbaa abiyyuu itti obaase warra muskuutaa itti bitame warra sambuusaa jecha haftiira itti jedhee haftiira nama bishaan itti lulluqatu kinjiba kinjiba warra rabbi azaaba isa itti guute sagalee itti taate mu'minummaa islaamummaan diinii rabbi rabbi ittiin qaba oromummaa itti nama oromoo itti ajjeesa malee oromoo itti waan taate malee ati muslima anti kiristaana ittiin jiru amma isa sheenkota jala garbuu itti naqee achi amaramoo achi ittiin ka'a nama diinaan quraana ittiin gobe rabbi ittiin itti malleessa oromoo garuu kiristaanallee tokko muslimallee tokko wal malee ittiin qabu isa amma akkana itti godhee siltaana ittiin dheerafata wallahi rabbi itti hangara galchuu ani waan ittiin dhageeffataa itti jiranillee baay'ee itti aaree warra ittiin na jakasullee rabbi sodaadhaa ittiin na dhiisaa itti isinii jedhaa akka ittiin natti hin qabamne danga rabbi itti isinii itti ga'e uummata Oromoo itti jedha kan Itoophiyaa ittiin beeku ani warra saba sablammii warra kuush banga itti isiniin gahe rabbi faannoo itti gara haa galchuu rabbi naftanyaa itti gara haa galchuu raadiyoo Ameerikaa banga itti na dhuftanii kanan jedha nama wallahi baay'eetti isin jaaladha baranii wallahi sababan kee Filipsii kiyyatti illee si jaalannee gammada gidee itti dubbatan baranii televizyiinaa ittiin qabu baandiyyaa itti jiraati waan akkasii tomboleessoo. Tole kaa maqaa daawwattoota keenyaatiin booddee hiriiraan booda iddoo silaaf xiraas geessineetu akkasitti waa hedduu haasofna. Amma immoo dadhabbii irra jirta. Haa yooma asiri intin salaate akkanuma itti asitti itti jiraati. Akkasi amma ati makiina intin dhufte moo as keessallee miiluma akka ansaba itti deeman amma waan akkana maal irraa beekamitani. Humti rakkoon hin jiru sii mijeessaniiti jechuun barbaadaati. Haa kuna gurbaa itti dhufe itti dhufe yaa Abdulaziz Kota oro oro binti sodaadhu kun yaa namoota andii itti wal bare obboleessoo namoota andii bar nama wanta ajaa'ibaati bar gasnanya Nama hangi inti dubbatu hanqasi chalannee gammadama bakarallee kan itti dhufuutti jirtu. Booddee wal agartu isheenis hin bilbiluu gaazexeessota hedduutu itti dubbataa warri Aljaziiraa BBC. Faranjii ittiin beekan maalee yekoodii kadirasee waa hin danda'u rabbi hin sodaadha isinuu itti na gaafadha rabbi sodaadha itti kullaa. Tole caqastootaa fi hordoftoota raadiyoo sagalee Ameerikaa qophii afaan Oromoodha. Turtiin gabaabaan hanga boqonnaa fudhatutti Barkallee Muhammad Alii Faaraa wajjin taasifne kan jireenya biyya UK yookiin ammoo daawwii biyya UKtiif waamamee bal'inaan qophii keenya istiidiyoo Waashingtan DC Minneapolis Minnesotaattis hiriirri guddaan mootummaa kana balaaleffatu qophaa'eeti jiraachuudha hawaasni kan qindoomaa jiru akkasumas ammoo hireen uummata Oromoo amantiin kutaan qoodamuu otoo hin taane akkasumas ammoo haalli qabatamaan jiru shirri impaayerichaa keessaaf ajjechaan hammaachuu dhaabbileen mirga namoomaatis gabaasanii jiru barkallee wajjin turtiin goone kana fakkaataati. Barkallee turtii gaarii si haa ta'uuti booda gaa akkuma maatiitti wal agarraati sagantaa keenya gaazexeessitoonni hedduun sagantaa hedduu qabatanii itti jiruuti horii bulii deeman isin jedha. Anillee ijoollee hin qaba hin hora rabbi illee sallee isinillee itti hanga nuti illee itti hin qaba jette rabbi hin danda'a maali yoo nuti horre illee itti nuun fixaati aga namicha kana gangara itti gangalchinutti inshallah ya namoota kan banjami rabbi itti si han kabaju wallahi. Assalaamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Ummata islaamaa kulliin duniyaa biyyan keessa itti jirtan, rabbiin iida kana namichoo kana gangara galchee qottee itti haa dhaabsisu. Isinillee baga itti ramadaana geettanii. Wal jaaladhaa, amantii an kiristaanaa jinni muslima ittiin dhiisaa, itti wal jabeessaa, dhiingan tokko itti qabna. Rabbii itti qullaa sodaadhaa. Nama kenna ka itti dhumu itti jiru qawween itti ni dhadhaa, qawween bosonatti ittiin gala. Namichoo kana warra kaabinee dullattii fi milishaatti gangaartullee poolisilleen kulli itti deemiyaa itti jedhee itti dubbadhaa. Izni rabbitiin isheen kun akkana itti jallatteeti haftiira itti jettullee rabbiitti isin dhiisu. Toomaa ittiin deebi'ii waan boocinaa dhaabadhu. Oromoo ittiin bilisooma hin tanqullaahi an kana jedhaa Eid Mubarak itti jedhee ittiin jiraati. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Tole gaa, tole, ulfaadhuu kabajamiiti booda jechuudha PM sadiitti wal agarra yoo rabbiidhe. Haa, maal PM itti beekaa miti? Ani waan ittiin beeku ittiin qabu. Ani raadiyoo kii malee itti biqaala itti beeka. Ani yaa nama rabbii kiyya ankasii Abdulaziz bes haa itti deemnuti. Tole haa deemnu ka, haa deemnu, haa deemnu, oo haa deemnu ti paartii saniin garasiin booda. Waan afaan itti biyya kana itti waan kanatti itti dubbatin itti qullaa rabbi kun nama kunoo nama daandiillee waan takka insha Allah ta'ala waan mara itti si cinaatti jira itti jedhe. Alhamdulillah rabbil alamin, rabbiin itti nama hin gatuuti kulli ittiin dubbadha. Nama gara salfii kanoo itti deeme mataa itti na dhukkuba. Bas itti nu yaasi ka makiinaa itti deemnaati. Alhamdulillah, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak inni jedhee jira. Eid Mubarak. Wallahi alhamdulillah, rabbi namichoo kana yoo ittiin gangara galche bo la ila rabbii kiyamaan itti barbaada. Wallahi an biyyi kiyamaan sitti ati habuutu na alata billah. Yes. Vera Road, Vera, Vera, Vera Road, Vera Road, stop bus, stop bus. Aboon qeeraa maal itti deemna? Qeeraa itti hin deemnuuti maal beeraa itti Allah maal itti dubbata Abdulaziz? Please stop it, maal taate barkallee? Callisii na jala deemi, kun ammoo bar biyyaa miti. Yaa warbi sodaadhu akka jeen. Hanga maal ittiin beekare an beera itti jedhanii itti waamanii wallahi irraan beeku. Ayyaa, astaghfirullah alazim, astaghfirullah, astaghfirullah. Olola diinaatiin abdii kutatinaa, olola gantuutiin abdii kutatinaa. Jabaadha Oromoo, waboo kenna wajjin ni moona, ni moona. Jabaadha Oromoo, waboo kenna wajjin ni moona, ni moona. Olola diinaatiin abdii kutatinaa, olola gantuutiin abdii kutatinaa. Jabaadha Oromoo, abaa'oodha qabna, ni moona, ni moona.